Godina Shawa Baha Anabatuti Warshan Ababo Omishu Kan Share Ethiopia Jedamu Hawasa Ramida Dakapsi Sajru Amasalana Machun Himamejram Jota Sadid Darban Ra Egale Bal Inna Lubul Manama Bela Dota Fi Ibli Sotaran Gaga Mahamad Dakapsi Sajram Kesumatu Dubarto Taulfarati Mid Agadisi Saranga Kajru Odefan Norganeram Aka Fakenyati Umama Sirin Tanitu Dalatajram Amanama Hosi Sufi Da Iman Yero Malit Alachu Kanen Alatan Fayad Abijita Un Akanawasa Yadisiram Warshansun Mida Male Faida Umaticha Vwanin Kamnef Hawasni Anabatu Irredidibi Dan Iyata Kajrani Simameram Garuk Amnisan Agaun Argamnem Rakole Kanailal Chisun Gabasa Adda Kabanejran Ordofam Anam batu godina shawaba jalat argam tim magalam batu harod dambalin kam marfam teram haron dambalammo ija turistota hawachu horsisa kurtummef mijjata taw humna jallisitin kote bultotaf irko gudda taw dan kaninittim bekamum harra haro santu chemical fertilizer jedamun falame mi dawa sarran dakapsisa jiram warsha ababo omishutu walake samagala batu ke satti dabatem Abang kabinyum masa biya Netherlandim makan warshicha share Ethiopia jadamam kanin nunde fame akalakof sabiyetti ti barakura sagal sagal tami torbayoto irga sanarra egale lafakote bultota humnan samun omisha sababat difachajram chemical fertilizer kan ababon dikamu gara harod dambalitti dangalaun rakko hawasarran gajram harosumme sun lubbu ilma nama gaga ajrachu kan jiratto ninuttiman Bitote sakuda sadi baraku malamaf kuda torbati gabasun kena ni ada tamam. Rakon kun bayinan hamacun wal kabate irradebi dan komin jirato ta gara kena rakabaturem. Ebla kuda torba baraku malamaf kuda torbati si OMN ni komi jirato ta gabasun indagatamum. Ambas tana rakon kun indabane falasin arganem. Jirato ni anabatu yero gara yoroti. Warshan share Ethiopia jadamu numid ajra kabenya kena stut ajram. Bishan awas niti fayyadamu summi kemikalatim falamudan Umat ala kena jijjira wanjruf akka isan raj ufamu komit e fataturanis Namni abba kana isanin jadud abamun daran yaddo ume akka jurus dubatan Rakko kana ilal chisun jirato tafi oge yuta fayya magala batu dubivne jirram Hawasa magalati kesa namni nuti dubivne akka jidaniti Bishan ugati magalati folu haro dambal kan yerod era falamekanam Warshan ababo share company ammo chemical fertilizer gara harotit angalasa jram waita hawasni bishan chemical an summaiti fayyadamuti midda hamatu numuda tarajadan bishan zaabaki radu gamullen hora haradam bali ega hora sani dabata share ke fayyadamu fekenname dabata sani chemicalo ta gara gara da kanirati gadi difame alli tiori summae wanni nanno sanjiru bishani summae kurtumin wantoni nanno sanjiru hundi bade haron duran kulkullu ture wagga kurmana tokko olive chemical an falamu folini sa jijjiramu bishan san dugantanan Kama nama midu brother B gaga amalubu nama randa kapsisu Namun ni warsha share Ethiopia ke sawjatanisi midanisan muda cufi Ilbil sotana ni cadabalate kurt ummin haro ke sejaratanisi Umun rakole bal inan mutlataru jadan Mita gudda da kapsisa jira jatun namni ama midama jiru Jatun kesa sanna ujatya jira nata u awas numman wansan fayyadamu Bishantan fayyadamu kesa tu kurt ummi amma awas ni aganya cu lagacu tokoti deme jira Fauli sa jira te namun ni nyasan fayyadamu mandokan tajajilam tonjuan kanalin agawan kanal lagaci titi de mani de chut akaje chana makanati magalam batu haro dambali marfam te kanjir tuda ittifayedam ne bishan ugati awasi cha haro kanaje chuni danda amam hujinam tolchen sababa haron sum fala mef mi dagegge fama jiru dubachu daf namne kun charro manirum
magaalaan baatu armadan balin marfamte armadan bal martite magaala jirtuudha. Bishaan aradan bal kun maqii fi baatu akkasumammo magaala bulbulaati nagagau magaalota kanneen geengoo caabbifachaa itti hidheeti magaalota kanneen ammatee horataa jechaadha. Hora guddaa gara naannishawaa garasiin immoo arsii bahaatii fi akkasitti wal daangessee bishaan jiru hora guddaadha jechuudha. Keemikaalli warshaa keessa gara haroo dambalitti dhangala'aa jiru bifa bishaanichaatis jijjiiree jira. Beelladootiin bishaan san dhuganis dhumaa jiru. Haala kanaan miidhaan irratti tuulameera jechuun jiraattonni aanaa baatu OMN itti himanii jiru. Gaagama lubbuu ilmaan namaarraa dhaqqabsiisaa jiru ilaalchisuun OMN ogeeyyota fayyaa dubbiseera. Dr. Mohaammad Abdallaa ogeessa fayyaa hospitaala magaalaa Baatuuti. Akka isaan jedhanitti keemikaalli kun farra aramootaaf jecha kan biifamudha. Maqaan isaa fertilizer keemikaal jedhama. Gadaamessa dubartoota irratti hubaatii jabaa dhaqqabsiisaara. Akka fakkeenyaatti ulfi yeroo malee hawwatii irraa bahu, daa'imman dhalatan ammoo fayyaa guutuun qaban. Hospitaala isaaniitti daa'imman uumamaan sirriin taanitu dhalataa jira. Farra aramoota sheer kaampaanii kanaa walqabateetiin kan jirantu jira. Fakkeenyaaf ulfi gara dubartii keessaa gara bahu yeroo soogayin jechaadha. Kan biraa ammoo daa'imman ulfi garaatti du'u daa'imman waggaa dhalatan mataa guguddaadhaanii fi kan mataan qabnellee dhalatu baay'eetu jiru hospitaala keenyatti. Ogeeyyoonni hospitaala Baatuu wayita garaagaraatti qorannoo geggeessaa turu Dr. Mohaammad nutti himan. Qorannoo geggeeffameen ammoo keemikaalli fertilaayizar kan warshaa Sheer Itiyoophiyaa abaaboon dhiqamtu gara hora dambalitti dhangala'aa jira. Hawaasa aanaa Baatuutu bara dheeraaf bishaan qulqulluu dhabee haroo kana dhuguuf dirqame. Haroon dambal waan faalameef isa kanatu miidhaa kana dhaqqabsiise jedhan. Kanammoo maal jennee isiniin yoggaa qorannu akka hospitaala hakimoota hospitaalatti yeroo baay'ee dubbataa turre kan yeroo qorannu wantichi maalii walqabata keemikaal fertilaayizarii kaampaaniin kun itti fayyadamuu fi kaampaaniin kun keemikaal fertilaayizariin kun gara hara dambalitti yaa'a. Akka Dr. Mohaammad Abdallaa ibsanitti keemikaal fertilaayizar jennu kun uumamaan rakkoolee wal xaxaa qaba. Saffisaan ulfa garaa baasu daa'imman osoon dhalatin gara hadhaa keessatti akka lubbuun darban taasisuu fi kanneen dhalatan qaamaa hir'uu ta'uun miidhaa keemikaalli kun namarraan dhaqqabsiisuudha jedhan. Kuni maalinni keemikaal fertilaayizariin kun baay'inacha koompilikeeshinii akkanaa qaba. Koompilikeeshinii ulfa garaa baasuu daa'imoota mataan qabne isa konjanii isaan anoomaalii jenne kan kanniin fi intraayitiraayin siitaan geessan jenne ulfa keessatti daa'imni du'uu kanniin geessaa. Namoota bishaan keemikaalaan faalame dhuguun miidhaman qofaa osoo hin taane kanneen warshaa san keessa hojjetanis miidhaamaaf saaxilamuu Dr. Mohaammad dubbataniiru. Hospitaalota birootiin yoo wal bira qabnee ilaallu daataan miidhamtoota hospitaala Baatuutti yaalamaa jiran baay'ee dabaluu isaati jedhan. Inni biraa immoo namoota achi keessa hojjetan irratti miidhaan inni qabu yeroo baay'ee dhukkuba gogaatii wal qabate yeroo baay'ee nu bira dhufan. Daataan hospitaala keenyaa kan hospitaala birootiin yoo laallamu baay'ee guddaadha. Dr. Mohaammad akka himanitti ji'oota 8 darban qofaa daa'imman heddutu gara haadhaatti du'e. Daataa qabaniin ji'a tokko qofatti ammoo daa'imman 18 gara haadhaa keessatti lubbuun darbuullee himaniiru. Dr. Mohaammad baay'inni namoota miidhamanii daa'immanis kan gara baanis haa ta'u kan gara keessattis miidhamanis haa ta'u qorannoo fi akkasumas daataa qabdaniin hospitaala keessanitti lakkoofsi nama miidhamee meeqa ta'a sababa keemikaala kanaati? Daataa dhiyeenya qabnuun ji'a 8 darbe kana keessatti daa'imni haadha takka garaatti du'e gara ji'aatti in average. Bifuma walfakkaatuun ragaa qabaniin ji'oota 8 darbanitti hawwatii 600 irraa sababa keemikaala kanaatiin ulfirraa bahu ibsaniiru. Kan biraa ammoo
hanga ammaatti waggaa kanatti jecha si'oota saddeetan darbe kanatti ulfi dubartoon ulfi jala ba'e jechaadha. Namoota dubartoota gara 679. Daa'imman 22 ammoo qaama hir'uu ta'ullee Dr. Mohammed Data Hospitaali baatuu qabu nuuf himan. Kan biraa ammoo kan haga ammaa koonjenitaal anoomaalii siin jedhe daa'imni mataa hin qabne kan mataa guguddatu kunniin hanga ammaattina daa'imman 22 akka daataatti hospitaala keenyatti hin jirtu. Miidhaawwan haga ammaatti warshaan sun lubbuu namaa fi miidhaa qaama hawaasaa irraan dhaqqabsiisaa jiruuf qaamni tarkaanfii kana fudhateen jiru. Warshichis itti gaafatamummaa fudhate siin qabu jedhan. Tole, amma keemikaalli kunis kan sheer kaampaaniidha. Ammas miidhama kana wal fakkaatu dhaqqabsiisaa jira moo ammaan kana dhaabbateera laata? Kanaan dura miidhaalee dhaqqabsiise kanaafoo itti gaafatamummaa qaama kamtu fudhata laata? An akka hawaasa tokkootillee akka jiraata magaalaa kanaatillee ka fudhatu qabu kaampaaniima kana jedhee sin amada. Garuu hanga ammaa itti gaafatamummaa fudhateetiniin wanni tarkaanfiin qabatamaa tokko kaampaanii kanarratti hanga ammaatti wanti tarkaanfiillee fudhatan hin jiru. Itti gaafatamummaallee wanti fudhate hin jiru. Baruma darbe keessaa miidhaa warshaan abaaboo dhaqqabsiisaa jiru hordofuun yuunivarsiitiileen Arsii fi Walqixxee qorannoolee garaagaraa geggeessaa turaniiru. Bu'aan qorannoo irraa argames keemikaalli feertilaayizar hawaasaa qofa osoo hin taane qurxummii bishaan keessaallee hubuu isaati. Namoonni qurxummii san nyaatanis dhukkubichaaf waan saaxilamaniif warshaan sun hojii dhaabuu akka qabus akeekamee ture. Garuu wanti hojii irra oole akka hin jirres Dr. Mohammed dubbataniiru. Warshaan kun achitti dhaabbachuun dura akkasumas yoo dhaabbates dhaabbatee ka'e immoo keemikaala kana biifuudhaan abaaboo irratti miidhaa namaa fi beelladoota ilbiisota irraa dhaqqabsiisuun duratti qorannoon geggeeffame hin jiru. Maaf geggeeffamuudha belaata hayyoota yookaan ogeeyyoota dandeettii kana qabani? Qorannoon kanaan dura waggaa tokkoo fi ji'a jaha dura naffasaadha. Qorannoon kun kan adeemsifame miidhaa warshaan abaaboo kun hara dambalii irratti geessaa jiru kan jedhuun yuunivarsiitii Arsii fi yuunivarsiitii Walqixxeetiin adeemsifamee ture. Dhumarratti maal rikoomanda godhanii warshaan kun namoota fi beelladoota irratti qofa osoo hin taane qurxummii achi keessa jiraatu ispeeshaasiin qurxummii kanaa hedduun akka badaa jiru keemikaalli fertilaayizariin achitti gadi naqamu sun jireenya qurxummii kanaaf kan hin tollee fi qurxummiillee akka summaa'an fi hawaasni amma booda qurxummiin kun waan summaa'eef hawaasni amma booda qurxummii kana akka nyaanne rikoomanda godhanii ittiin deeman. Akka jecha isaaniitti sababa keemikaala kanaatiin du'aa walii fi daa'immanii hanqisuuf jecha hospitaalli baatus qorannoo geggeessuuf tumsa hospitaala xuqur Anbassaa gaafatee ture. Garuu deebiin arganneen jiru jedhan furmaanni dhumaa jedhu Dr. Mohammed Abdallaa warshaan ubaatii hamaa hawaasa irraan dhaqqabsiisaa jiru kun walakkeessa magaalaa baatuu keessatti argama. Guddina magaalattis akkaan tayyarsaa jira. Kanaaf atattamatti cuufamuu akka qabuu fi miidhaawwan kanaan dura dhaqqabsiisaa tureefis miidhamtootaaf beenyaa gaa kafaluun dirqama isaati jedhan. Rakkoon kun yoo akkam ta'e fala argataa, akkamitti rakkina kana dhaabsisuun danda'ama jettanii yaaddu akka ogeessa yookaan doktora hospitaala baatuu tokkootti Dr. Mohammed? Tokkoffaa wanni kun long term complications qaba jechaan rakkinoota yeroo dheeraaf rakkinoota fidutu jira. Jenereeshinii amma booda dhalatuufillee wanti ta'uu qabu tokkoffaa bishaan hara dambalirraa dhufu kun inni beeknii sirraayuu akka qabu tokko isa. Inni biraa kan akka kiyyaatti kaampaaniin kun miidhaa baay'ee uummata kanarratti geessee uummanni dhima callise malee baay'ee tokko miidhamee jira. Iyyeellee dadhabee jiruun dhima callise. Amma booda waan na callisillee natti hin fakkaatu haala amma deemamaa jiruun kaampaaniin kun inni beeknii cufamuu qaba. Cufamee ammoo namoonni miidhaman kunniin kompenseeshinii argatuu qaba. Midheeklii kaampaaniin kun cufamuu qaba. Maaliif hara kanallee miidhaa jira. Guddinni
magali sille wa ek ancharsa jira mali se fakkati kampani kun kanjiru sentari magala se sigra wonto ta kana kana sabo ta kana kana kampani kun chuhame ita namota irraje sigra fatamu ma fudate compensation kafalu kapjeda sigra Dr. Mohamed Tidabalun mallatole chemical kun namarran daqabsi su ke saq amanama hosisu ulfi garatidu ulfi yero hingenen alatti garabahu kanneen dhalatan ammoo qaamni isaanii uumama sirrii akka hin taane qorannoon irra geenneen arganneerra jedhan komii jiraattota aanaa baatu irraa nu dhaqqabeen ammoo warshaan sheer Itoophiyaa abbaan qabeenyummaa isaa biyya Niizerlaandi kan ta'e lafa qotee bultoota hedduu humnaan saamee jira qabeenya keenya saamuun ofii ufdoroomsuun alatti miidhaa dhala namaarraan dhaqqabsiisaa jiruuf dantaa akka hin qabnetu mul'ata qabeenya oromiyaa saamuu bira darbee qilleensa biyyattii faalu allaattiiwwan haroo saniin jiraatan dhabamsiisu haroon dambal kan duraan turistoota hedduu harkisuun madda galii dinagdee biyyattii ta'ee har'a summii keemikaalaatiin faalamuu fi lubbuu namoota dabalatee lubbuu qabeeyyii hedduun haala kanaan dhumaaru jedhan kitimaa lubbuu ilmaan namaa irra ga'aa jiru ilaalchisuun qorannoon bulchiinsa magaalaa baatuun geggeeffames ragaa guddaa ta'u jiraattoonni dubbataniiru garuu tarkaanfiin fudhatan tokkos hin jiru jedhan warshaan abaaboo sheer Itoophiyaa jedhamu kun qabeenya oromiyaa saamuu erga jalqabe waggoota 13 lakkoofsisee jira.